ajanda lama gurguddaan qabadhee dhufe. Tokkoffaan Khadiir Martuutii fi Jaawar Maaluma walirra kaa'ee hajuu sigale san akka gaariitti nadde isinii babaasa. Duraan dursuudhaan osooniin sanittiin seenin dura dhimma ijoollee Suudii Arabiyaa tana fi dhimma gosaa kana bakka irraa kaateen beeka. Yoo namni yaadattan ta'e gaafa Harargeen gosaa wal qooduu turte waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa irraa ajandaan kenname. Yaa Harargee gosaa wal qooduu balbalaa wal qooduu dhaabii isin diiguu deeman gaafa nan jee iyyuu ni yaadattan jeetiin abdaddaa jechuudha. Sigalee gaafa sanittuu naa isin dhageessanii bilziqinna jettanii namni bilziqinnaa ta'e yoo waan isin fayyadu dubbate bineensa ta'e yoo waan isin fayyadu dubbate silaa dhageeffachuu isinirra ture jechuudha. Gaafaan lakkii hin ta'uu Harargeen gosaa wal qooduun qaaniidha. Kana kan godhaniif gartee ajandaa lafa kaa'amee jira jeetiin dura iyyuu ture jechuudha. Kajoollee Suudii Arabiyaa kunis namoonni gariin gartee hoggii Qeeroon hiriira baatu mee waan takkaan isinii hima. Warri Qeeroo warri hiriira qindeessu nama xiqqaadha. Nama 3 fi 4 hin caalu ka ajandaa fudhatee hiriira qindeessu. Dilli dhumu kamanaa akimatti yaansu warra ajanda irraa quban qabne kanuma akkanumatti itti lixee jechuudha. Amma sii galee lola kanaa warri qindeessu waa xiqqishoo jechuudha. Keessattuu warri kun Arsii keessa maadheeffatanii jiran. Bakki rabshaan durarraa ka'u ummata maqaa Arsii dhawatu kanaa jechuudha. Arsiin kana keessa harka qaba abadan harka hin qabu jechuudha. Uummanni kabajamaan jaalatamaan kana keessa harka 100% Arsiilleen hin erganne. Arsiinis kana keessa illee galti jee yaadu hin gallilleedha jechuudha. Si gala. Garuu jarri kun maali jeetiin gattaa'ee yeroo fudhadhee investigate godhe warra Jaawar King jaajuu kan warra ifiifu harkaa Jaawar hin jaalanne jechuudha. Ogiin ijoollee beeyturraa haga maayyitti haga ganda isaaniitti ogii qorannu warra maatiin isaanii PP warra maatiin isaanii biyyatti hoogganoota Oromoo fitu jirtu. Sigale Jalzizo welcome fitu jirtu warra gartee Jaawar harkaa fi dhageettiin feeneetu maqaa Jaawar balleessuudhaaf akka gartee woboon PP takka shaneen PP alaabaa Oromoo jaalatamtuu tana ol qabdee ummata Oromoo tumtu ummata Oromoo ajjeeftu maqaa Jaawar kabajamaa jaalatamaa kana fuudhanii maqaa kanaan daldalu jiran 100% irra gaheetiin isinii himaa jira jechuudha. Anjaawaris waa takka naan godhu waa takkaas nan godhu. Abiyyis waa takka naan godhu waa takkaas nan godhu jechuudha. Tokko gaqqabee wanniin tokko ol qabuuf hujii isaaniitiin hin gaqqaba hujii isaaniitiin hin ol qaba jechuudha. Oromoof maal faayidaa qaban Oromoof maal fayyadaniidhaaniin deeggaree mormaa jechuudha. Is over. Ammarroonis waa takka naan godhu waa takka nan godhu. Jarri kun Oromoof maal fayyadee? Jarri kun Oromoof maal fayyadee? Jechuunin namni ma dawwaltu kun ammaa booda yoo dawwalte blookiin si godhaa beekan. Sigalee hoggii qabsuu jirru qaldiin qaldi qabdi. Sigalee so maal naa godheedhaaniin nama deeggaraa jechuudha. Nama mormaa jechuudha. Malee waa takkaas naan godhe waa takkaas kana godhu hin jiru jechuudha yoo Rabbii taate malee. So waan kana qoradheetiin irra gahee jechuudha. 100% qoradheetiin irra gahee. Warri kun dhugumaan Jaawar jaalataa dhugumaan Jaawar deeggaraa jeeti warri Jaawar King jaajuu kun rabshaa kakaasu isaan yeroo hundaa'u dhugaa walitti himuun firummaan murtuu jechuudha. Sigalee ana ijoollee Harargee biyyatiyya jechuudhaaf harkarran qabu yoo isaan badii qabaatan badiin qaba ijoollee Harargee ta yaa'ii kaaftu takka hin garre warra Jaawar King jaajuu kanaatu yaa'ii kaasaa jechuudha. Warri kun ergama guddaatti kennamee jira. Maaliif itti kenname? Bakki Jaawar keessaa deeggarsa akka gaarii qabu Oromoota guutuu keessaanii qaba. Bakki Jaawar
deeggarsa akka gaarii keessaa qabu Arsii fi Harargeedha jechuudha. Bakki qabsoodhaatis humnitinis bakki gartee namni akka gaariitti qabsoo tanaaf sirriitti itti beeku jara lamaan kana wal dhooysifnaan game is over janiiti irratti dalagamu jira jechuudha. Kana yoo osoon sitti himnuutti seente hudduu gaala dhalee seene adeeru. Sigale. Osoo sitti himnuu maarree keenyaatti tuqame gosatii maarree ta'e jettee yootti seente hudduu gaala dhalee seene. Ergamtuu diinaan ergamte malee jaawarilleen irraa quban qabu jechuudha. So kana Khadiir information dhabeeti. Kana Khadiir gartee waan kana hubachuu dadhabeeti no. Ergamoota kana akka isaaniiti jechuudha. Ergamoota kanaatu khasaaniiti jechuudha. Nama kana bakka lamattiin isinii qoode riphee ololaa fi sheekotii manzaraa tanaa harka keessaa qaba waan kana. Riphee ololaan kun eenyu? Warra ol hin baane abbootii qabeenyaa ta'eef hin jettu ijoollee dinnichaa gurgurtu tana sheekotii manzaraa tanaa jechuudha. Ol hin baanu nuti qaaniidha. Sigale waan dhufuus hin beekamnu qaallicha kana hallayya deemu jira. Yoo dubbiin taate qabeenya keenya kana duudarra fe'annee biyya alatti hin baafannu jaawarii wajjin dalagatti fufna. Haga gartee namichi kun aangorra jirutti jaawara akka milkooyne irra dalaguu qabna. Warra juutu riphee ololaa jedhaniin kana sigale. Warra harka namaatiin ibidda qabachuu fedhu barbaadu. Warra dhokatee gartee baay'ata baasee akka ijoolleen tu wal fixxu godhu. Warra gartee ijoollee tanaaf fuudhee jaawari irra deebisu. Memma ijoolleen tu wal loluun eenyu fayyaddi? Jaawari moo Abiyyi irra fayyaddi jennee haalaalu. Sorry. Mee ijoollee tana jaawar irra fayyaddi moo Abiyyi irra fayyaddi jennee haalaalu. Eenyuutu tokkummaa Oromoo caccabse? Eenyuutu keessoo Oromoo caccabse? Eenyuutu Oromoo akka adda baatuuf dalagu jira? Jaawar Mahammad moo Abiyyi? Jaawar Mahammad moo Abiyyi? Booranaa fi Arsii fuudheeti madda walaabuutii fi maarree jee walin naqe. Harargee gosa maarree ilmaan miitirqishoo jee walin naqe. Afaan Baalee Rabbii Harargee afaan Wallaggaa maarriqishoo jeeti yooni Wallagga dhaqaniin du'a jeeti. Sigale Oromoo guutuu akka wal shakkii keessa naqee jechuudha. Qabaddu asitti dubbii Jaawar dubbii Abiyyi. Jaawar Mahammad Oromoo rafte, Oromoo ciifte, Oromoo ganda gandaan hayyu duree jaarratte, Oromoo ganda gandaan damiina godhatte. Sigale lakkii isin tokko walii waan waliin dhabdan malee waan irra wal dhabdan hin qabdan jeeti. Tokko godhee kaasee wayyaanee hin cabtu jeen san cabsisiise. Mee tokkummaa Oromoo eenyu jibbare? Tokkummaa Oromoo eenyu diigare? Akka Oromoon ibidda walirraan fudhanne eenyu godhere? Dabarsiiti gurbaan Khadiir Martuu kun jaawariin maallaqa Oromoo nyaattee jaan. Abiyyi udaan Oromoo nyaachuu jira. Gibira jee kan Oromoo gidirsiisee irraa fuudhee dirooyin hin bitu jiru kun maali? Tokkicha qabu gibira jee kan gurgursiisee buusii milishaa jee sigale kan ummata keenya hulaa hundarraa buqqisiisee gibira jee kafalchiisu jiru kun buusii milishaati jee kafalchiisu jiru kun buusii kaabineeti jee kafalchiisu jiru kun sigale kunoo udaan guuru jira moo maallaqa guuru jira? Bar Jaawar Mahammad maallaqa yoo nyaatellee baga nyaatee bar. Oromoo isin kara oofta wallaaltan bar boo kara isaa kara qajeelchee bar. Arra inni gaa aangoon qabu waa takkaas
abbootii qabeenyaa ta'e masruufa isinirraa kafaltu tanaas waa takka itti kennuu hin danda'u abbootii qabeenyaa tana irra guddoo isii bar namni kanarra isin dhaadattaniin kana namni fuudhee Lammaa Magarsa geessee namatti idee bar Jawaar Mohammadii bar nuti waa hedduu beeynaan dubbannu silaa'u information qabdan nama wajji qunnamtiin qabdan namni maraattu isiniin jaa isin jalaan dubbatu sigale mee eenyu ka namoota irra waa harkate kana biyyatti ka banamtuuf chaansii badeef eenyu Jawaarii bar ambar tana guututtiin keessa beekaa bar Jawaar bar maallaqa guure mana OMN ifa gurgure baga gurgure abiyyoo khadachi Oromoo gurguru jiru abiyyoo kha horiidari jee miskiina buqqisee dachii isaanii gurguru jiru abiyyoo kha miskiina hoolota hunda re'oota hunda gurgursiisee gibira jee irraa nyaachuu jiru nyaachuu qofa osoo hin ta'in dirooyin qawween bitee isaan gachisiisu jiru eenyu abiyyiimi Jawaar bar maallaqa irraa guure saniif ifu Oromoon tokkoomseeti Oromoon bilisoomsee bar nyaatuu nutti xiqqaataa bar silaa uffatee irraa bareeddii bar maaliif kijibda abiyyi san caalaa si mataa kee Khadiir Martuu namni biyya alaa tana si fidee akka huccuu jijjiirrattee waan gaarii nyaattu si godhe Jawaar Mohammadii bar ani mbeeku Minnesota matana wajji jirraami gaafate aslu Minnesota matana wajji jirraami gaafate asdufte Minnesota matana wajji jirraami hireesan kasiiqin deeyseenyu akkaate arrabi yaalaa baatee namatti hidhamtee halkanii guyyaa abbootii qabeenya irraa mindaa qallabni sii saffaramaa Jawaar arrabsitu kana alaqa si mijjeeseen isumame si Shukrii Jamaal Zarii Wadajooti namni dura report dhaqeesi simate histora Walmart si geesse sun ana bar histora nan si geesse ni beeyt kudraa fi mudraa chilaalte sa jannata addunyaa irra na fidde naan jette ni beeyt sigale lal amma dura mammaayisa tokko may maaxee beek mammaayisa tokko maaliin jee may maaxe wannoon dhalaatun takka qaamni saala dhalaa kun rabbii isii uume dhiifteeti osoo rabbii isii uumeen galatoonfatini ka isii naqe galatoonfatti jeeti mammaayisa tokko kitaabul jismi irraa lafa kaa'e sigale wanni dhalaatun rabbii isii uume akkasit tolchee mi'ooyisee addaan dhoosee akkama wanni namaatti galu godhee isii tartiibaan akkasitti uume san osoon hin galatoonfatin alhamdulillah jette ka isii raggaxu kana galatoonfatti jeetiin kitaabul jismi irraa lafa kaa'e sigale arra kasaba kee bilisoomse dhiiftee kasaba kee tokkoomsee abiyyi ati faarsitu kana uume dhiiftee ka abbootii qabeenyaa tana itti dhaadattuun tana akka abbootiin qabeenyaati kiree maqalee galtee gartee achi udaan nyaattu arra gartee warri duraan dinnichaa gurguru arra gartee makiinaa yaa'u kana ka gartee kana godhe dhiifteeti warra inni kun fide hoggi faarsaa gartee nama waan kana fide arrabsitu waan san mammaayisa kitaabul jismii sanii yaadadhe sigale Jawaar Mohammad Oromoo ficcisiise Jawaar Mohammad Oromoo ajjees gaafa Oromoo fixansanu Jawaar Mohammad Oromoo ficcisiif addi bilisummaa Oromoo Jawaar gafiddeeti dalaguu dhoorkitee mucumay fi dhalte dalaguu dhoorkitee dirqiin harkaa dhidhiitate nu ama shantam lole nama kuma shan qofaan nu bilisoomsee jechuudha sigale qooda qabda walii haa lal amma namni sadarkaa qaba buleessu kophees quxurii fi uffatan
namni ni sanguma qabsaawetti kabajamu Jawaar amma nama guddaa siyaasaati nama akka Itoophiyaatti sigale nama akka Itoophiyaatti sadarkaan isaa ol fuudhamtee deemu jirtu amma Jawaar gatarkifta wallahi waa takka godhuu hin dandeessu Jawaaruma harkaan qabu Jawaar namni isa dhaga'u jiru Jawaar akka ijoollee biyya Araba kophaa deema miitirkishoo kana atis daawwiti ibsaafaan jechuma turan ati jechuma jirta isaanis osuma kana jaanii kopha deema Tigreen diigu maarreen godhu miitirkishoon godhu wata kan fidu osuma jaanii Tigreen kutte Khunis osuma gartee humaan fidu abiyyi kana abiyyi mooti miitirkisho khutuufta kana laal itti khadheetiin jaa is over tajoolle biyya Arabaa immoo kawaliin fitu jiru abiyyi mataasaati aktaroonni garuu arsii keessaay gadhufan warra maqaa Jawaar King juuhan kana walii asiisichis qabuun hin barbaachisu dhugaa rabbi walitti himu kammoo kana deeggartan Jawaar King jettanii wallaalaan deeggaru jiraattan diinni Jawaar guddaan jarasan ka Jawaar King juusan ifiifuu Jawaaru arkaan fedhan warri asii gartee Jawaar arrabsu kunii fi warrichi Jawaar King juu kun wal quba qaban wajji hojjetan kaayyoon isaanii akeekni isaanii galmi isaanii tokko summaali abiyyi milkeessuudha jechuudha sigal abiyyi milkeessuudha jechuudha milkeessuu ni dandeessanii garuu abadan hin dandeessu tana gubii gati nidan abadan hin sije wanta ta'u abiyyi laal jalaa guuramtee jinniin isaa harkaa kuttee jirti diplomaasiin isaa zeeroo ta'ee jira akkaawuntiin ekonomiin isaa zeeroo taatee jirti sigale dhiirti ittiin taphachaati bar akka nama kubbaa sirra taphachuu beeku itti hoflaa enjoy godha yoomma waan ta'e dafnee osoon hin qophaa'in idduufuune oromumaa walitti araarsuu hin dandeenyu oromoo fi oromoo wal fixxii wallahi Jawaar Mohammad osoo humna guutuun itti ciqaceele baatii takka rakka abiyyitti hin qabsooyne dhibbatti hin beeka waan hin sirri keessa beekuun qabaa woomammaa abiyyi diiguu dadhabee maddii waan hin taane barreessu tana si fakkaatteeti qopheeffachuu jira namu gaafas ammoo viidiyoo tiyyatan ol kaadha bar duraanuu nuti Jawaar ni beeyna abbaa qeeyirooti bar duraanuu kanamoo warri juuyi sinuma kharraa arrabsu kanaa deengaddaas isinumaaf faarse yaa Jawaar koo maarroo naan jetta yaa Jawaar koo miitirkishoo naan jetta jettanii isinumaa wallee hundatti baasee faarse deengaddaas dhaabbaa dubbiin sun hin taane isiniin jenna arraas tun hin taane dhaabbadhaa isiniin jennaa dhaabbachuu diddanii akkuma deengadda gubattanitti arraas isinumaa gubatu mootummaan humna sadii qaba isiniin jennee jira diinagdee militarii siyaasaa abiyyi militarii malee diinagdeen harkaa kuttee jirti siyaasaan isaa gaafa durii Jawaar Mohammad boolla marmeela udaanii keessa darbe namni hundi uf jeebira kutu jira siyaasaa isaa eega mililikas baasee booda kuttee jechuudha osoo warqii hafee fi oromoon hin dhaabbattu milishaa kanarra re'eeti ajjeesee jiraachuu jira kunis osoon ajjeesuu booda haboo fi adaadaa isaa gaafa ajjeese haay adaadaati yaan ajjeesaa je'eeti gartee harkarraa fudhataa jechuudha akka ijoolleetti xiqqootti ari'anii hudduu keessa tumuu ta'anii jechuudha akka ijoolleetti xiqqootti sigale saniifuu obbo Khadiira wanni siidhaamu akka ilma biyyateeti akka obboleessa keetitti waan kanarraa dhaabu riphee ololaan ammoo duuba taa'ee maasaan jaraan akkaawuntii waa darbee si ergu jiru kun nuti abaluun jennu ni beeyna eenyu akka godhu jiru waan kana garuu gaafa maqaasaa gabbaafnee dubbachuu teenyu ni dhuftii jechuudha warri kun warra osoon shaadaan qabanne kophee malee ciiba'uu taa'u saniifuu
أنا كيادة متاخيتي دابون سينجا إن دابتو يتفو في مرقخيتي مي وهما أتي في الدوين مي جاورو ما أتي تكيسو توين مي أبيو ما أتي برار توين اتفو في وبلوم مادان قرتي أكا وبليسة دابو جنة خدني ديدامي اتفو في سيقالي سوسنيفو ومني خينيا وني بيخو قبدن تناجج ورمو ومتا خبجما سيكو من درتي سبب خنان اولولو بربادن اما اكوان ومني ارسي غوتون جاور ديغرو جرو ابي مرمو جرو وديتي هاسيجي خدير بربرانو جولا سنفانا ارسي الدبيت اجرا لينچو باتي فان ارسي امين جندي فان وري مقلب سفر فارسي بولا سفر جروون امين جندي جولي ارسي دي بيت ادرو ايه وانت انا واجر بارتي بداري دافان وانتي تمام وانتين ارسي دابا اوروميا تنسو اولو ابدي فان بريزيدنتين انا بريزيدنتين انو اوروميا ايبروغي جراخنا وليك ابدني دويتنيس افمدي لالاتي سيغله سياسان تم بيتا افمدي لالو فيزي اتمري بي اولولو مغرتي قلبا سفريتوما اچي اسونتجي جيسن قفار كجرت مله جربر اچي فيفو اينو چالا اساني غوتو بر لا لا ونينا اكو بليس سخر بليس يا خدير كينيا ها ونينا انا ك بليس سخر من داوتي خيس دابتي دغا على نمغدين دربي افان اورومو تسر سيغل مما يزغن سيغل سر سيغل جريتشيس اسانماتو غوتو دايجو اتشيس اسانما غوتو اكم موان اسان بقى ابي جبني ابي سبب جماتي يو اورومون جما ملكويت يو مارم ملكويت يو ميتركشو ملكويت اسنين غمدن جا غرتي فيديو ساوغينر نيرفن سيغل امه اورومو غوتو لكاي ارسي كوفا خيسام بس اوكي اول وابدي سون سرا غمدا يو ديغا اورومو ليدو غجراتي بر غوسسا انجبو برانو جولا سرا غمدا لينچو باتي فان سرا غمدني ورماتي بيتون سيما ورجلا خنا ورچفه اوروميا تي في وانتي ورغرتي اتغافتمان چفه اوروميا تي في غوتوخا غرتك انديسيتو في وهوندا خچفه اوروميا وندي جرخنا ميج اداني جرخون سرا غمدا والله اللي جارتي شيخنا ما جمسيسا جنسيقل شيكوتي بيتينيا جرابي تاتا يو اتجارتي ستي هاجمتي واسي قران ميشان كيكون اولمنجو كن مجيتا ديله كم ميشان الرغوغو غدفيتي والله اللي جارتي شيخنا ما جمسيسا جاور يو جبارم فارا قبات سيفي فارسي بولان هارين قالتي ادانه چبيبيتي دكتور علمو سميتي وهي تقول ما سيغل جلا غبان جرو مامي ها اوغي ابي يوجي سان انجرني جاني سان كنبل ليفتن وانتي دغرو ماليف جاور الرتي دولك جباتي ها سيغل ماليف جاور الدولك جباتي نمني توكو غافو وجيجرو دولات جبادا ارجع جاور محمد as deebi'ee politikaalii shiifti ta'eeti paartii mormituu harka deebi'ee jechuudha. Dadhabinni mootummaa cabinsi mootummaa sirriitti akka daawwitiitti akkasi mul'isu jira jechuudha. Kana jedhe. Tokkoffaa maal jedhanii lafa kaan
mootummaan keenya mootummaa misoomaati magaala tolchuu deema miitirkishoo tolchu jira maarriyyoo tolchu jira jeen jaawar biliciin mana shiishaatti baasee amma piippii biliciidhaa dheessitu gartanii isin nuutu hoggee arrabsuu deemu jaani malee piippii biliciidhaa dheessitu gartanii hin jiru jechuudha. Itti gallakkisan abbaay dhaqan way kunoo siidaa gootaa dhaaban way siidaa gartee maarree dhaaban jeeti siidaa maalii dhaaban ja'aniiti iyyuu turan gabbaheeti siidaan mallas dhaabbachuu qaba maaliif waan kana keessa beeka jaawar mallas hangam takka akka waan kanarratti laffe hagam takka akka jaare hagam takka gartee qaallichi kun osoon hin jaarin akkanumatti akka baqbaq juwaan beekuuf ay siidaan mallas jaaramuu qaba ichitti harkaa buusee jechuudha. way bahara diima fiduu deema wuuy zeelatti harka dhiqanna way maareetti harka dhiqanna eeltiraan macaccabsina way loltoonni oromoo lafaa kaa jedhaniiti mazmuurii tana takka Khadiir Martuu tama gartee farshubatti naqaniituma gartee maallaqatti kenninaan abba galaanoo jechisiisan maaliif galaanoo jetti galaana balaa yaamu jirti sigale galaana balaa yaamu jirti moo galaana khayrii yaamu jirti ozoon hin beekne hiishni isaanii guutannaan dabbaa dubraa kana dura qabnaan mazmuuriin galaanoo jechuma bakka galaanoo hoggii jettu lakkii galaanaan nu fuudhaa hin ta'u ummanni biyyattiitiis qaallicha maraataa dhageeffattanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifattanii osoo oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifattanii jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hay hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee iflaalee jechuu sigale tanaa sarkaa wab godhe namichi waan ololu dhabe faraqataan zinnaash fudhatee harkarra kaayyatee mallaa keessa kuntuuta akka nama jaalala beekutti sheeyxaanni cubbamaan asitti gallakkisee baale dhaqee yaa baale isin bar Itoophiyaa guutuu nyaachisuuf dandeessanii way maarree dandeessanii waan baale keessa jirtu rakkin ummanni baale keessa jiru misoomni ka baale keessa hin jirre qaallichi ka fakkeessaa fidee dura kaa'ee jira yaaboo namicha kana ko amma gartee riphee ololaa kanatti iyyigaa riphee ololaa kanaan maali nama akka Khadiir kana iyyuu kanatti hin kaaftanii maarree walitti gijaan amma filima dalagu seenanii waan jaawar waan isaanii hunda guutuu jala awwaaleef sigale jala awwaaleef itti kaasanii jechuudha. Ummata keenya laal nama tokko warqii takka hoggee harkaa qaban hin beekanii jiran amma lammaa magarsaa maan dubban lammaa magarsaa maa calja lammaa magarsaa maal ta'e faa jettanis mee waan jaawar dubbate maalitti dalaydamee kadubbate maal waan kadubbate maaliif faayidarra oolchitame memma lammaa yoo gabbee nama jaawar irra gabaabaa ka jaawar irra diimu makka jaawarii gabbaa malee nama biroo gabbaa wuma jaawar juu kana jaa malee maal jaa yoo gabbee memma gaafa taayyee danda'a iyyuu ture hanniti biyya balleeysite korraapshinni biyya balleeyse jee gaafa taayyeen iyyuu ture mee waan taayyee san nama keessa nama meeqaatu dhageeffatee itti fayyadame jaawariin dhufee bar namni dhumee jeetuma iyyeemi bar taayyeen sun gurraacha inni diima namuma diimaa fi gurraachaa je wanni isaan jedhan takkuma yoo dhugaa dubbatte immoo afaan kee takkuma jechuudha yoo nan sitti himees yoo lammaan sitti himees yoo jaawar sitti himees sigale wanni himame sun maalii jaa adda baafadha amma jaawar asiisitti iyyuu arrabsaa mana gurgurattee oromo ficcisiiftee mana OMN gurgurattee jecha jaawar xiqqeessa lammaammaa gadin baan lammaammaan dubban lammaa kanaas hoggii inni gabbee ka oromoo qadhabsiisuu ture ka oppiidiyoo xiqqeenya irraa qabee oppiidiyoon guddifatte ka oromoo ajjeesisiisuu ture ka taayyee kana faa qilintoo geeyseetuma abiyyi wajji cabhaysiisaa ture sigale
isaas akka nama jiru ni deemtanii bar mee abalumaa gad hin baane miixirqishoomaa gad hin baane dhiisa warra gabbee kana dhageeffadha warruma gabbee kana dhageeffadha lammaa isin jettan kana namni uume Jaawari mootummaan amma jirtu tan ta uume Jaawari mootummaa Jaawari buleeso dhugaan siiman wayyaanee cabsee hiree kenninaa fi kursii jala qabnaa ni laallajee achi kaa'e Jaawarii jechuudha. Tana yoo naan falamte gaa gartee maraatuudha. Maaliif jeneraala malee waraanni laalamuu jan. Hujii waraanaan laalamtuu jan jeneraal malee. Amma anis qoodaan keessaa qaba yoo qooda qabsoo deebine ani qoodaan keessaa qaba atiin sheer godhuu turte keessaa qabda warqeeroon lolte keessaa qabdi garuu generaalticha milkeesseetu badhaasa fudhataa jechuudha. Generaaltichi milkeesse sun eenyu? Gartee Jaawar Mahammadii jechuudha. Qabsoo qeeroo tana fuudhee galmaan gahe. So saniifuu obboleeyyan kiyya laal hoggii waa dubbattaniis laallachaa dubbadha. Sigale. Mee arraa biyyi eessarra dhaabbatteeti? Kadir martuu ati faan ilma Harargee jetta. Mee eessarra dhaabbatte arraa Harargee maal keessa jirti? Jimaa keenya gurgurachuu dadhabne. Sigale. Gibiraan ummata keenya gidirse. Osoo roobni ummataan roobin. Sigale. Silaa mootummaan tokko gibira hoggii ummatarraa fuudhu galiin ummataa maali madaala? Ummanni kun arra rooba harkatee. Roobni ni caame moo akkami? Boqqolloo duraa muratanii deebi'anoo dhaltee fi jee galii ummataatii wajji wal madaalchisee mootummaan ummataa yaadu tokko gibira ummatarraa fuudhaa jechuudha. Mootummaa hokkee tana qabe Hararge. Diinni Abiyyi caalaa namni akka Hararge diinaa ni jira. Gubbarraa hanga jalatti dhalaa tarrisee fi dhalaa Harargee nuti dur kan beeynu dhalaa jajjabaa. Jimaa gurgurattee dhaabbattee mana jaartee jaarsaa wajjiin ilmaan guddiftuu beeyna. Tanneen bakka isiin irraa baate hin beeynu waan piippiin beera piippiin tarrifatte kana waan isaan ummatuma akkasiisan irraa uumamanii jechuullee nama gaddisiisa. Maaliif dhalaa Harargee isin hundi ni beeytan ummata jimaa gurguree looyizii gurguree soogidda gurguree tamboo gurguree maal gurguree gartee jireenya mataa fi uffachuudhaan beekamu sigale. Addunyaa Itoophiyaa san jijjiiruun beekamu. Tanneen manduusuu gartee Harargee keessaa guuranii irra naqanii waan ifuu hoogganuu hin dandeenye ummata Harargee kabajamaa sana hoogganii janiini arra Soomaleen cinaasan mana jaaraa jirti bar Tulluu Guuleetiin mana jaaraa jirti bar mootummaa keetiimi mootummaa keessaniimi maaliif du'an dhaabsifne maaliif buqqaatii san hin dhaabsifne maaliif ummata irraa gibiraan gidirsuu kanan dhiifne maaliif qaala'insa jireenyaa kanan to'anne qaala'insa jireenyaa barka to'achuu danda'u mootummaadha. Qaala'insa jireenyaa Ameerikaas ni jira, Maarrees ni jira, Awuroopaas ni jira siin jaa afaan banee. Bar qaala'insi jireenyaa jechuun dhiyeessiin hin jirtu jechuu bar. Dhiyeessii ka dhiyeessuu qabu. Soogidda ka dhiyeessuu qabu. Huccuu bitatan ka dhiyeessuu qabu. Sigale nyaata ummata ruuza paasta makrooni biyya alarraa ka dhiyeessuu qabu mootummaadha maali? Waaqaa gabbee dhiyeessa. Qaala'insa jireenyaa jechuun bar maallaqni si harka guuteeti wanni bittu hin jirtu jechuudha bar. Sigale. Wanni bittu hin jirtu jechuudha bar. Mootummaa kana to'achuu dadhabe kanaan ummata gidirsaa jiru. Sigale. Gabbaatee hoggii kana faarsitu. Mujrima abbaa gadaa rashanne. Mujrima battii urgeessaa rashanne. Mujrima caaluu hundee isaa rashanne. Taayyee dandaa faayee fuudhee hidhaggalche warra paartii tana lafa gadhaabe. Beekaa meeqa jabaa meeqa gartee goota meeqa afaan qabsiisee kaan mana galche. Kaan viidiyoo hudduu waraabee mee dubbadhu tanaan poostis godha akka ijoolleetti xiqqoo akka ijoollee biyya Arabatti. Abiyyii fi wujiin abiyyiitii fi wujiin ijoollee biyya Arabaa takkaa bar kadhalaa hudduu waraabanii yoo maallaqa erguu baatte gartee tanaan poostis godha janiin. Abiyyiis bar kaadiree tana guutuu dhala Amaaraa tanatti wal qaceelchee indazaa na hojjechisiise poostiin si godhaa jaan si galee yoo waan namaan an ajjeesijuu ajjeesuu baatte.
namaan an buqqisiyyuu buqqisuu baatte sigale hujii nabiyyiitiif ijoollee biyya arabaa takkaa bara sigale mee hoggii kana faarsitee nama dheengadda gartee oromoon loluun dandeessu tokkummaan qabdu walin dhageessu juu wal dhageessise loluun dandeessu jennaan lolchiise oromoon taankii dura dhaabbachuu dandeessu jennaan taankii dura ijoolleen qoma kennitee akkasi dhaabsise sigale mee hoggii kana arrabsitu kaabiyyuma kanaa ugabbaase sigale hoggii kana arrabsitu xiqqollee sheemeen isin qabu ijoollee biyya arabaa ka ergate Jawaar Mohammad osoon hin taane Abiy Ahmed jechu sigale qatti fayyadamaa jiruus isaa jechu maaliin isa fayyada jiina gaafadhu hoggii ijoolleen ichi wal ajjeeftu viidiyoo marama abbaan ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira firri ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira gosti ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira jechu ichi ka isa bira jiru qabataa jechu ichi kuni kan qabataa jechu tokkummaa oromoochi facaasaa jechu namni wal ajjeesuun barbaachise maaliif viidiyoo maruun barbaachise osoo dhugaa wal ajjeesuun kun joolluma tanarraa kaate viidiyoo maranii wal jalaa sheer godhanii taap godhanii koppiliinkii godhanii addunyaa guutuu waliin ga'uun maaliif barbaachise meenaa sigale sosaniifu qaanfadha warri immoo kana gartee hoggii Jawaar King jettaniis hubbii Jawaariin gartee horiitanii koppiliinkii sheer gootan Jawaar irra dalagu jira warri sun irraan isinii deebi'a warri Jawaar King ju'ee profaayila Jawaar kaayyatee nama miidhu diina Jawaari sigale amma anuma yoo profaayila kiyya kaayyatanii nama jeesan gartee diina nabbitu jiran malee waa takka na gargaarutti hin jiran qabadhu tan sigale qabadhu tan warri sun diina Jawaari nama gartee mootummaan ergattee akka Jawaar gartee akkana godhaami maal godhaami meelaala akka isaan itti ol kaasanii waan tana hafarsan amma ijoolleen biyya arabaa tana mee nama oromiyaatti ajjeefamu jiru caala ijoolleen biyya arabaa wal gatu jirti mee arsii keessatti khaleessa namni 15 hin rashanamne namni 67 arsii keessa boolla qotadhu janiin ifiin boolla qotadhu janii nama 67 ajjeefne Harargee keessatti dargaggoota mucaa 44 tokkummaas ka A+ fide ijoollee hangas dandeettii qabdu dargaggoota makkalaakiyaan fuudhee rashanne summaa ajandaan ta'in ijoolleen biyya arabaati gartee yaaboo nadhiisi dalagaafin biyyaa bayi jettuuf ijoolleen lamaa sadi wal ajjeefte maakkatti oowwiti sigale maakkatti oowwiti yaa oromootii ya iflaali dammaqi sigale sanka godhu jiru karashanu jiru warra gartee khadiirfaan deeggaran kana hujii isaanii deemu jira jechu hujii isaanii san ajandaa godhuun barbaadanii jechu sigale kun ammoo isaaniif hojjetu jira hujii isaanii tana dhaadheeffachuu barbaadanii jechu that's why wanni dubbiin ijoollee biyya arabaa akkatti oowwituuf nama oromiyaa keessatti akkasi dhumu jiru Itoophiyaa keessatti akkasi dhumu jiru san dhumaatiin ummata kanaa caalteetii miti tanarraa faayidaa qaban tana irraa faayidaa qaban sirritti mee Khadiir Martuu hagabbee duutee haa dhaabbattu jee tokko as kenni viidiyoo takka ummata Harargee kabajamaa buqqee Somaaleerraa buqqee akkasi dhukkeen irraa kaate isaa sagalee ta'eef tokko as kenni ummata Harargee kan gartee Soomaleen gaaf dheengadda dirree dhawaa keessatti kasitti gabbaatee arrabsitee dhukkee goote san tokko isaa sagalee ta'eef as kenni ammoo gartee ijoolleen mootummaan ijaaramte Saudi Arabiyaa daangarra tetteessee akkas wal gootu
ilma harargee fonnata gadi baheeti gaadachiin garagalti maasha Allah yaaboo harargee numa jaalata he sigale saniifu laal dhugaa walitti himneeti wajjiyaana malee kijibaan abadan Oromoo burjaajeessuun hin danda'amtu. Abbaa fedhe taanaan, Abiyyi taanaan, Jaawar taanaan, Marroo taanaan, Oromoo kijibe taanaan sigale abadan nuti gabbaanee saaxilla malee abadan hin dhiifnu jechuudha. Abadan hin dhiifnu jechuudha. Oromoo yoo dhumuudha Wallagga keessatti nama 25 irra shaname. Shawaa keessatti akkasii irra shaname. Sigale Harargee keessatti hararguma maati gartee Arsiin irraa eega jettu tana keessatti dheengadda dargaggoonni maal fakkaatan ashiita santuu mootummaa irra shaname. Sii kana bu'uun garre. Sii kanatti Harargee mararfamuun garre. Uummanni Harargee buqqa'eeti gibiraan gidirfamee jimaa gurgurachuu dadhabee sigale jimaa gurgurachuu dadhabee daldala isaanii hokkee qabame duublee jimaa takka yoo fuudhanii magaalaa fidan gibiraan gubbaa dhaabbatan re'eettii takka harkisanii yoo fidan gibiraan gubbaa re'eettiin tun gurguramtee hin gurguramneen dhimma isaaniitiin as kennii bakka dhaabbattu tanarraa hottee kafalii jedhanii maangoo fi gishxaa kana yoo baaldi fuudhanii magaalaa fidan gurguramtee dhiiftee miti as kennii jedhaniin gibira gishxarraa muuzarraa Harargeen irra kana keessa jirti. Nama Harargee kana godhu jiru faarsaa nama Harargee falmu arrabsuun sigale nama Harargee falmu maayaa yookaan haramaayaa abbootii warraa 30 ol buqqisan. No 300 buqqisan sorry. 300 buqqisan abbootii warra Jaawar Maammadii gabbee mormee falmee dhaabsise si dhaabsise poosti gootee nama san tokkollee mana nam miskiinaan diiginaa yoo diidan beenyaa kafalaa fi mootummaan diiguuf mirga qaba dhugaadha mootummaan addunyaa hundi ni diidi garuu beenyaa gayaa lafa kaayee diigaa jechuudha sigale Harargeen ijoolluma Suudiyaatu qofa. Sigale Harargeen ijoolluma Suudiyaatu qofa. Harargeen akkasii buqqaatu. Harargeen har'a roobni ala kanatti gartee horiidarii dhagee shayxaantichi mana kaadireedhaan irraa diisisee haramaayaa keessa awwadaay keessa. Sigale mootummaan naannoo Hararii qooqqeen sun manarra deemtee mana Oromoo qofa qalamaan tuyitee diigaa turte. Tana sagalee ta'uun haraami. Sigale hoggi Kadiraan Joowar takka Kadiir Joowar kanatti faarsitu sun diradhaa keessa deemee gartee Oromoo guutuu kaanaan gorraa yaasee jaldee isaa hunda maqaa Oromoo irraa jijjiiree maqaa Soomaleen jaalattu godheefi maqaa Amaarri jaalattu godheefi hoggi kanatti Harargee diiganii caccabsanii zeeroo godhan tun sirriidha. Joolleen 2 fi 3 immoo ergama isinirraa fudhatte Jaawar Kiingii jettee gaafa akkas wal goote isin goote way sabboontoota way Harargeen isinuma dhaltee bari isinuma jaalattan Harargee Harargeen isinuma dhalte gootota keenya Bagay isin dhalte waaw nama kanatti idaan nama kana nu mormu qabna idaan nama kana nu mormu qabna nama kana nu hadoodu qabna hoggi Abiyyi nama jeesisiisu hoggi Abiyyi Harargee jeesisiisu hoggi Abiyyi Harargee buqqisu hoggi Abiyyi Harargee bahara ficcisiisu hoggi Abiyyi Harargee gartee gibiraa fi wanti gidirsu
gibira bar seeraan kafalta dhugaani kafalta rakkoon hin jiru addunyaa hundarratti gibira kafallee jiraachuu jira garuu gibirri galii tee ilaalamee kafalama sirra murtaa'u yoo ati galiin tee qarshii 10 taate namicha qarshii 20 harkatu wal qixan kafaltu akkasin ilaalamee gibirri kafalama addunyaa keessa jiru tan hundatti gibirri ni kafalama garuu ummata biyya teenya sigale ummata biyya teenya ka ififuu roobaa'uun harkatin ka tokkicha qabdu kan silaa ilma gurguree ilmaanii shammadatuun ilmaaniitti waan bitatu gurgurii as kenni maaliif hin kenna milisha nyaachifnaa raayyaa ittisaa nyaachifnaa Khadireetu manaan jaarrata amma Khadiree aanarraa ganda gabbuu sansan mana jaaraaf jedhanii akkanatti ummanni mana jaarutti hin jiru akkanatti ummanni mana jaarutti hin jiru silaa tanatan sagalee ta'aniif silaa tanatan sagalee ta'aniif tajoollee biyya arabaa oluun qabanaa wal fixu hoggii namni ajandaa isaan godhachuu dadhabe kanneen ifiif wal dhiisan hoggii namni ajandaa isaan godhachuu dhiise ifiif wal dhiifti dadhabde kagartee hujiitii yajee abiyyi biratti bar oromoo ajjeesuun hujiidha malee yakkaa miti beeyta silaa mootummaa oromoo ajjeesuu kana hujii godhate kan yakkan lakkaa'uu dhiise kana kan dura dhaabbatan mujrimticha gartee dhiiga namaa dhugu jiru kana kan dura dhaabbatan nama mujrima dura dhaabbatu duran dhaabbatan yoo ifi mujrima ta'an malee sigale yoo mataan kee mujrima taate malee amma jaawar akkamitti abiyyin mormee xiqqollee taatu harargerraa rakkoon salphattiitu si lolchiisu jira sigale riphee ololaa fi sheekotiin manzaraa warri keeysaan si barreessanii kuni keeysaan akkaawuntii keeysa waa sii buusee warri nuti beeynu sun sii buusanii si ergu jiraniif akkamitti warra maayaa haramaayaa kan manni diigame saniif akkamitti abii jaawar sagalee ta'e Khadiree yeroodhaaf illee taatu irraa dhaabbattiitu isin gubu jira jechuudha sigale ganaa likkuma walitti himna wal kabanye si kabanye goota keenya jenne waan ati hin qabne hunda sii kennine nama akka kee jaalannu hin qabnu jenne huuyi jenne qiyaamaa taane sigale hay gowwaan soba dhugaa sodaa si haa jen sigale so namni keenya ifi walirratti hin bobbaanu maal goonaa wal dura dhaabbannaa jenneeti kan cal jechuu jirru malee hay likki walitti himuu namni wallaalee hin jiru jechuudha likki walitti himuu namni wallaalee hin jiru saniifuu ummanni keenya wanni beekuu qabdan diinni keessan guddaan nama abiyyi isinirra gabbisuu barbaadu abiyyi jechuun diina harargeeti diina harargeeti dhugaan jala muree siima arra nama sagalee sii ta'u lakkii ummata kanan buqqisinaa nama juu namarra bobba'u namni sun diina keeti lakkii ummata kana gibira jettanii ingidirisinaa nama juu dura namni dhaabbatu diina keeti lakkii ummata kana ajjeesina du'arraa dhaaba niga hafuura haa fudhatu qabsaawe ijanurraa bane oromiyaa jedhamtu tana nuu saraarsise qubee tana fide alaabaa tana tolche ummanni kun gartee kunuunsu qabna malee itti roorrisuun qabnu jee gartee warra sagalee sii ta'uu barbaadu sigale ka dura dhaabbatuutu diina keetii jechuudha sigale saniifuu ummanni keenya eenyu akka sagalee ta'uuf jiru tolchee beeka eenyu akka isa miidhu jiru tolchee beeka jechuudha jaawariitu aangoo hay jaawar edaan dandeeytummaa bar jaawar kana nuutu nama dhuunfaa seehuu jira malee idaan piippiin akkuma waaqan laalu jirti sigale yoo waa takka ta'an jaawarii godhe yoo waa takka namni wal ajjeese jaawarii ajjeesisi yoonii fi Khadireen takkachi gaafii tokko gaafatte jaawarii erge yoonii fi jaartiin asii arra dhiigaan na jiraase wajjin ciisu jette jaawarii si dawwalee jaan sigale hay haganuma takka isin rakkise idaan gurbaa aboo gurbaa kana jabeeffadhaa oromoo isin an dhugaan isinii hima sigale yoo jalleen biyya arabaa wal lolte jaawarii wal lolchiise sigale yoo namni mana kiyyan diidanii abadan isin duraan dhaabbadha jee jaawariitu kana godhe sigale hay saniifu
ummanni keenya gartee nama kana sirri jabeeffachuu qabdaniin jabo akkam jettanis akkam jettan so akkasiin isiniin jaa obboleessa keenya yoonii fi gartee ummata keetii sagalee ta'uu barbaadde gartee ummata keenya kabiyya keessaa dhumu jiru julmaan buqqa'aa jiru saniif sagalee ta'e